Gashuudhaaf. Ameen. Waa keessa nama buusee nama agarsiisuuf. Ameen. Dursaa wanta obboleessi koo akkuma nama jedhe iddoo sargii ta'een jiraa natti dubbate. Wanta inni natti dubbate kana nan dhagoorra nan yaada. Ameen. Waraanatu si duukaa fiigaa naan jedhe. Waraana tokkotu si duukaa fiigaa. Ameen. Nan baqadha jettee muka tokko jala dhaqxe. Ameen. Muka kana jala gaafa dhaqxu muki kun achi gasirratti jiga naan jedhe. Ameen. Kun hundumti sanan dhagoorra nan baane. Ameen. Waraana isa kamtu na duukaa fiigaa? Si duukaa fiigaa. Ameen. Nan baqadha jettee muka tokko jala dhaqxe. Ameen. Muka kana jala gaafa dhaqxu muki kun achi gasirratti jiga naan jedhe. Ameen. Kun hundumti sanan dhagoorra nan baane. Ameen. Waraana isa kamtu na duukaa fiigaa? Ala sana immoo dura bu'aa dargaggootaa wayii ta'een hojii gandaa keessa hojjechaa jira. Yoo waraana warra keenyaa kan keenya. Warra kaan immoo egaa Waaqayyo akka jaallate godhee deemanii salphaatti fuudhee inni hiiseera. Ameen. Kana malees immoo ammas obboleessi koo tokko ammas garuma mana kootii dhufe yeroo hunda kanatti sammuu kee keessatti xiinxaltu waa'ee deemsaati. Waa'ee biyyaa bahuuti. Ergaa Waaqayyoo tokko si dura goree dhaquu gamaaf gamana dhaabee kanarra immoo danqaraa buusaa ati immoo isa jala lootee baataayi. Ameen. Fayyuma rakkattaa hin deemin. Anasuma keessatti akeeka sii qabaa asuma keessatti si guddisaa jedhee natti dubbate innis. Achiin fuuneen kanas. Maalla gochuudhaan Waaqayyo wanti inni mataa hunduma sana jabeesseef rakkina kana na agarsiisuudhaaf. Ameen. Amma tun isinitti himee akka dhaabattan kana miti. Ameen. Akkaataan amma itti dubbadhu kanas miti akkaataan itti Waaqayyo na gargaaree asiin na gahe. Ameen. Iddoon kun illee akka kana miti akkasittis hin yaadne. Ameen. Utuu awwaarachi ol kaatee daaraa ta'etuun keessa taa'ee Waaqayyoon galateeffadhee naa wayya ture mijate iddoo kanatti. Waaqayyo galateeffamu. Ameen. Abidda namni keessaa hin baane keessaa Waaqayyo na baase. Dhuguma dinqiin taanee Waaqayyo naaf hojjete. Ameen. Kanaaf iyyuu gaafa raajiin Waaqayyoo isinitti dubbatamu wanti mataa isin jabeessu akka kiyyootti galtan dursaa beekaa. Ameen. Gaafanna keessa isa isin ba'uu dhiisee mataa isin jabeessu akka waa itti galuudhaaf boolla keessa lixuuf kaatan beekaa dursaati. Garuu atattamaan dubbii Waaqayyoo dhageesse yaada garaa keessan yaada isuma jijjiirrattu taanaan Waaqayyo kiyyootti isin hin gashu. Ameen. Adagaan keessan dabarre hin jiru. Wanti narratti hin taane hin jiru. Beela argeera. Akka nama bareedu kana miti. Ciniin injiraanni narra yaa'eera. Ameen. Fuula Waaqayyoo dura dhaabadheen sobu. Qooqoo kootti jechuudha. Bishaan waan dhugu dhabee. Corroqa lafa kanaa jechuudha. Corroqa isa namni horiin wanta illee itti fincaa'aa deemtu akka keenyaan fuunee dhumne irra inni iyyuu hin argamu. Kun hojii Waaqayyooti maqaan isaa galateeffamu. Ameen. Akkan ittiin humna isaa kana himuu Waaqayyo biyyaa na baase. Ameen. Utuu nan dubbadha ta'ee addana teessisee isin hin bushaa. Garuu maal jechuun barbaade dubbii Waaqayyoo hin didinaa. Mataan hin jabaatinaa dubbii Waaqayyootti. Ameen. Wanta Waaqayyo isinitti dubbatu atattamaan dafaa Waaqayyoon garaa laaffifadhaa. Dafaatii yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Gaafa obboleessi koo kun mul'ata kana natti himu utuu lala sana yaada garaa kootii geeddaradhee ayyaa Waaqayyo na ooshi jedhee soomee Waaqayyoon kadhadhee ta'e soomiitii kadhadhu cimsiitii naan jedheen. Ani garuu nan dhiise. Maaliif ree? Amma isa jedhe biraan na ga'utti Waaqayyos mataa na jabeesse. Ameen. Dhaqee naa agarsiise. Nama baay'ee wajjin baane nama baay'ee nu biraa dhabe filoota koo. Ameen. Waa egaa Waaqayyoonni achiis na gashee amma saddinaa qabaaf hin dubbadhe malee haala yeroo kanaa immoo beektu ammas wanti sodaa hedduutu jira. Egaa Waaqayyo nachi keessaa na baasin naa wajjin jira deeman Waaqayyoon galateeffadha. Waaqayyo wanta keessaa hin baafne keessaa harkisee na baasee har'a iddoo kanatti akkan galateeffadhu isatu godhe firoota koo ammas Waaqayyo kan isinitti dubbachaa jiru dubbii Waaqayyoo dhagaa. Ameen. Yaada garaa keessanii geeddaradhaa. Waaqayyo isin jaallata. Ameen. Waaqayyo nama jaallatutti dubbata. Dubbiin Waaqayyoo kun dubbii qoosaa isinitti hin fakkaatin. Ameen. Bakka bashannanaa gaafa teessan dubbii Waaqayyoo dhageessan kana gammadaa isin. Ameen. Amma iddana teenyee amiinii dadhabna miti. Ameen. Sagalee Waaqayyoo gurra kootiin dhaga'uun koo waggaa 2 fixuudhaaf xinnoodhumatu naa hafe. Kunoo dheengadda gaafan iddoo kana ga'uuni sagalee Waaqayyoo kana dhaga'e. Gaafa Ameen. sagalee Waaqayyoo kana dhaga'u nan dhaguu irraa wanti jireenya koo kana adooche narraa caame jechuudha. Ameen. Akkana itti amma dubbadhu kana miti yaa firoota koo akkitti Waaqayyo na gargaare. Waaqayyo abidda guddaa keessaa na baase. Wanti narratti hin taane hin jiru. Obboloota koo irrattis wanti hin taane hin jiru. Beektu, wanta 2013 amma 14tti ta'e gurra keessaniin dhageessaniittu, miidiyaa garagaraatti ilaaltaniittu. Waaqayyo amma fedhe irra darbee achi keessa dhaqee nagate. Achi keessa gaafan ga'u, Maqalee gaafan ga'u jechuudha, jecha obboleessi koo kun naan jedhetu natti dhaga'ame. Achi keessa taa'ee yaadadhe jechuudha. Haa, inni waraanni na duukaa fiigudha. Isa kanaaf atuun ala sana yaada garaa kootii geeddaradhee si kadhadheera ta'ee kun hin jiru miti. Egaa erga akka goote du'atti nan kenniniiti. Ameen. Lubbuu koo du'a ooshiiti. Waldaa shan irra deemeen dhugaa sii ba'a. Yooti kana keessaa na gashite, mana kootti nagaan na gashite, dhala koo ija kootiin na agarsiifte, waldaa shan irra deemeen dhugaa sii ba'aati. Egaa garaa natti hin jabaatin. Akka nama xaasa'u kana miti. Imimmaan koo bira lolaase. Amma immoo xinnoon xunxunadhee akka fooyya'uun ta'e. Badan irra na ba'an jiru. Akka guyyaa gaafa sanaa miti. Akka gaafa rakkattanii hin ta'u, gaafachi keessaa baatan immoo akka gaafa rakkattanii boossanii hin ta'u. Akka kanatti hin yaadne. Takkaa dinqiin jirree Waaqayyo na gashe, ammas yoon isinitti hime. Ameen. Dinqiin jirre jechuudha. Wanta garaa kootti hin yaadne, namni manaa ba'a, gaafa manaa ba'a hojii hojjeta. Hojii hojjetu irratti immoo firii hojii isaa arga. Ameen. Firii hojii kootis hin agarre. Fayyaan dafqa koo lolaase. Fayyaan beela'e, fayyaan hin jiraaniin rakkadhe. Fayyaan tulluu meeqarra gala gaggalaa ture. Firii hojii kootii tokko hin arganne. Maaliif? Akeeka Waaqayyoo keessa hin jiru. Waaqayyoon dura bu'een deeme waan ta'eef, Waaqayyoo humna isaa na agarsiisu akkuma amma jedhe kan humna isaa dinqii gurguddaan arge. Wanta gurguddaan arge. Dhala namaa irratti kan hin taane. Nama Waaqayyo harka isaatiin uume irratti kan hin taane nurratti ta'eera. Ammas Waaqayyo maal godhe? Utuudhuma taa'aa jirru biyya Tigraay gaafa achi naannoo Affaar Killilii kanatti achi as deebinu, warrumti wagana keenya ta'an kuni, namni isin fuudhee ba'e isin duukaa hin jiru. Mindaan keessan karaa isinii gadhiifamuu hin qabu. Nuyi fala isinii fallu hin qabnu. Ammasitti garuu isin qallamna amma mootummaan waa jedhetti nuun jedhan. Hin teenye. Naannoo ji'a 11 teenye harka waganaa keessa jechuudha. Dhumnee asitti dararamne. Amma kana mootummaan nu yaadachuu didee, amma dheengadda utuu waa tokko nuun hin jedhin, hin galtu, waraqaa isinii kennina, waraqaa fudhattanii galtu. Kun hojii Waaqayyooti, Waaqayyo galateeffamu. Ameen. Takkaa ta'in akkasii ta'een beeku. Waraqaa saniif bitii akkasumatti barreessanii nutti kennan, waraqaa keenya fudhannee karaarra buunee galle. Kun hojii Waaqayyooti. Ameen. Wanta Waaqayyo keessa hin jirreedha. Ameen. Wanta Waaqayyo harka keessa hin qabneedha. Kanaaf iyyuu Waaqayyo na gargaaree humna isaa na agarsiiseera. Firoota koo, rakkina garaagaraa kan qabdanii daftanii abdii hin kutatinaa. Wanta baay'ee abdii na kutachiisan hin jirjira. Dubbii Waaqayyoo kana hin dhaga'u, Waaqayyo garuu na jaallata. Waaqayyo garuu ofitti na qaba. An garuu nan dhaqoorra nan boo dubbii Waaqayyoo kun. Amma garuu na agarsiisee, wanta namni keessaa hin baane keessaa na baasee, kunoo har'a galata isaatiin na qopheesse. Nama miti, biyyoo biyya keenya ija kootiin hin argasin seene. Bor wanti ta'e yoo ta'u, inni achii na baase ammas nan gatu. Dubbii Waaqayyoo eessattuu hin dhossu ammas. Ameen. Inni na gargaare numa na gargaara. Ameen. Inni achii na baase ammas harka isaa numa narra qabadee amanadha. Firoota koo, warri Waaqayyoo isinii kakachaa jirus, warri Waaqayyoo waan gara garaa isinitti dubbachaa jirus, dubbii Waaqayyoo soban jedhina. Raajiin abaluu akkas hin jedhina. Dubbiin Waaqayyoo dhuguma dhugaadha. Ameen. Sagaleen Waaqayyoo dhuguma sagalee dhugaati. Si jaallate sitti dubbata malee utuu si jaallate sitti hin dubbatu. Sababii na jaallatu Waaqayyo kunoo naannessee gara biyya kootiitiin na ga'e, kunoo har'a galata isaa akkan himu na godhe, kanaaf Waaqayyoon galateeffadheera, Waaqayyoon naa galateeffadhe.